Oduu durii seenaa Dooccoo fi mukaa. Mucaa Dooccoo jedhamuu fi mukatu ture jedhama. Dooccoo fi mukti kun utuma waliin jiraatanii gaaf tokko Dooccoon asheeta boqqolloo waaddachuu barbaade. Garuu mukti inni ittiin abidda qabsiisu naannoo isaa hin jiru ture. Kanarraa ka'uun Dooccoon muka eessaa akka argatu erga hedduu yaadee booda muka naannoo isaa jiru muruuf murteesse. Isaan booda qottoo barbaadee mukicha muruuf gara mukichaatti deeme. Mukichis Dooccoon qottoo baatee gara isaatti akka dhufaa jiru argee nahe. Mukichis Dooccoo waamee, "Dooccoo, qottoo kanaan maal gochuuf?" jedhee gaafate. Dooccoonis mukichaan ittiin si muree abidda qabsiisee boqqolloo waaddachuufi jedhee deebiseef. Mukichis Dooccoodhaan, "Erga na murtee booda qilleensa ati baafattu eenyutu siif kenna? Aduu hamaan bahee gaafa si gubu dibaabee fi qabbana eenyutu siif ta'a?" jedhee gaafate. Dooccoonis deebisee, "Qilleensi ani baafadhu kan keetii?" jedhee ajaa'ibsiifachuun mukicha gaafate. "Eeyyee, qilleensa ati baafattu kan siif kennu ana" jedhee deebiseef. Dooccoonis deebisee, "Maal wayyaree?" jedhee mukicha gaafate. Mukichis, "Anarraa muka muruu yoo feete dursii biqiltoota 5 dhaabi. Biqiltoota sanas kunuunsii akka koo muka isaan taasisi. Gaafa biqiltoota sana kunuunsitee akka koo muka ta'uu isaanii mirkaneeffattu anaan murii abidda qabsiisi, boqqolloo kees waaddadhu" jedheen. Hammasitti immoo mukkeen dulloomanii kufanii jiran barbaadii qoraan fudhadhu ittiin jedhe. Dooccoonis, "Biqiltuu eessaan argadha?" jedhee deebisee muka gaafate. "Ani gaafan ija naqadhu sanyii biqiltuuf ta'u siifan kenna. Isa fuudhiitii biyyee keessa kaa'uun bishaan yommuu obaaftu guddatee biqiltuu ta'a. Isaan booda biqiltuu sana bishaan obaasaa guddatee muka akka ta'u goota" jedhee Dooccootti hime. Dooccoonis sanyii mukicharraa argate biyyee keessa awwaalee bishaan obaasaa guddisee muka taasise. Mukichis Dooccoof qilleensa kennaafii. Dooccoonis qilleensa achirraa argatuun hafuura baafachaa, yeroo tokko tokko immoo yeroo aduu hamaan bahus qabbana mukichaa jalatti boqochaa ture. Haala kanaan Dooccoof mukichi yeroo dheeraaf waliin jiraachaa turan jedhama.